galanni waaqayyo fata'u. Waaqayyo kan inni nurraa barbaadu karaawwan itti waaqayyoon waaqeffannu kan biraa keessaa inni tokko inni guddaan karaa faarfannaati waan ta'eef yaada keenya hundumaa sassaabannee laphee keenya irraa hafuura keenya hiiknee waaqayyoon eebbisna. Waaqayyoon gidduutti ulfina argatu. Ameen. Waaqayyoon gidduutti kabajamu. Kanaaf waaqayyoon walii wajjin taanee waaqessina. Jiraadhee har'a gaheera mana kee keessatti jenna. Waaqayyo sinu jiraachise barruu isaatti baatee haalota dabarsine hundumaa keessatti isa nu wajjiniin ta'e isa nu jiraachise har'ayyuu mana isaa keessa dhaabannee akka faarfannu har'ayyuu mana isaa keessa dhaabannee dubbii isaa akka dhageenyu isa nu gargaare waaqayyoon galateeffanna. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Ayyaanamuun kana caaleen jiru. Haaleluyyaa. Waaqayyo nu jaallateera, waaqayyo nu gargaareera. Mee gammadaa waaqayyotti. Haala keenya hundumaa hadagannu, dadhabbii keenya hadagannu, gaaffii keenya hadagannu. Haaleluyyaa. Waaqayyo gatii nurraa qaba, waaqayyo oolmaa nurraa qaba. Gana mamara,
ta'ukiya si ahagam kufaka sirakisukiya aragaru jirane ofarike manake kesati kanada begaru ayarake aragaru jirane ofarike manake si ahagam kufaka sirakisukiya ano nambeka dadaba ta'ukiya si ahagam kufaka sirakisukiya aragaru jirate ofarike manake kesati kanada begaru ayarake aragaru jirate ofarike manake kesati kanada begaru ayarake jirate antambe kudo manake kesati jirate antambe kudo gargar saketi jirate wamarasi tehe kofta kiyani jirate adradunante ganamamara arabike agakabu bekamu gofta jalike ganamamara arabike agakabu bekamu gofta jalike ganamamara sumacana inyura kasu fano kakejala bitambiga hiya nale amatule gargar sawakiyo jirate bitambiga hiya nale amatule gargar sawakiyo jirate ango tabesi anarra sumachala inyura kasu fano kakejala bitambiga hiya nale amatule gargar sawakiyo jirate arale bitambiga hiya nale amat gargar sawakiyo jirate arale gargar sawakiyo jirate arale gargar sawakiyo jirate gargar sawakiyo jirate arale gargar sawakiyo jirate arale jirenyisi nagenyisi gammadusi sinavayete